Agarsiise hooma dhiirti nama shawwadduun siime garuu dhiifama yoon Lubbu bara shawwaddu wayi isa jaaladha jedhee bar. Isan jaaladhan jennee baran. Dhugaa isaa baasuufi malee. Wallahi naa galee jira garuu an waan hin bal'aan imma hawwiin kijibde hawwiin hinaafte wallahi billahi tallahi qasamuun billahi hinaafne an mucaan beeku an nama tokkollee hin beeku siyechaan seene malee mucaa jechaan seenne an wallahi billahi tallahi hin boonye qasamuun billahi amma micoon hiqaaba qabdu ta'eettu tunillee qabriisiitiif masakkaru qabdi silaa ibsi rabbillee sodaachuu qabdi wallahi billahi hin boonye arras borus nin jambonye hay ati akane jette bari nagarsin dage fada kuni nama meqatu boye amma si bicha nama bone si bicha hay samira siti yana muti na gabado me dammati ya garafiya hay refun tada akana kana cin jadini ijatan te banaddu azzadi jenne nakati azrem bonye arhat akasi gode amma yaada takkanna du Oi, kau hawi yang muncul kalau di sabun terus, mai sabun tu. Ila hawi meta kamu itu kabar di Fumajin Arafat ati kas godama anis boy jadi aku udah simbol nih jadi amin akas jadi aja rabi nusun diyu ati am asrat hasa faedah kamu maafi faedah nama jalat ufit dabal jalat cuma ini lagi fadu sabun tu anisan jalat lagi fadu lu bu bukan juga basu berbalik di balik sini interview kok ajar tirap interview kok ajar tiba amma di silali kesan adi sakit tu muncul orang namanya si amen juru muncul orang doj ati dhugaan dubbataa jirta taanaan hin jechuudha ani kasitti dubbataa jiru isa dhugaati mucaa kana fattanuu barbaadde jaalatte taanaan gadi buusii keessatti guruuppii hidhii dhala jaalattuu fi dhiira jaalattuufitti dabali dhugaadhaan akkisi jaalatu laali jaalalli ammoo qilleessumarraan qilleessatti nama seentu hin jirtu guruuppii hidhii akka inni booyutti boochisi immaan isa xapxap godhe katlaala immaan isa gadi bu'u laali akkasittiin amantaa akkasittiin onneen keellesi fudhata amma anis akkasin jedha kunis akkasin jedha onneen keessi raafamaa jira jechuudha gaafas immoo jalaa hafta micicha wannis jala si oof hin jiru mucaan immaan fi xapxap godhe dheeressee on buuse dhageeffadhu ati sabboontu waan hubatini jira si jammarani qara micaa kana namni tokko wanni guddaan ati hubachuu qaba ani wallahi gada laafittidha ani namni kana beeku na beeku wallahi rabbii tokkichaatu nar dhageeffadhu sitti hima an jaalala isaa qabaadhe osoo hin taane fakkeenyaaf jaalalti tun falagooytaati okay bifa sin laalchiftu ganda sin laalchiftu qabeenya sin laalchiftu isii tana eessatti hin beekee sin laalchiftu harka ijaatirratti si qabuu dandeetti okay an nama jaaladhee beeku jaaladhee dhabeetillee jaaladhee harkadheetillee beeku jaalalti akkam akka nama gootu nan beeka wareegama hamma keessatti kafalchistu nan beeka ilma namaatii jedhee of dhabee mataa kiyya kana sammuutii yaa fi jireenya kiyya guutuu dhabee jira okay niin beeka miidhaa isin nama gaggeessitu niin beeka maafiin akkanatti intalee dhugaa namaa baasa takka farratti namni sin jaalanne gadi buhee nama san bilookii godhee gastii tana irratti waliin deebu dhugaa jirtu walitti himna oromoo dhageeffadha lammaffarratti micaan kuni ichi jedhee bu'ee tara duraa soba jenne lamata ichin jenne asin jenne nama kuma takka dhibba takka nu jala ture okay micaa san ija daqabee imimmaan buuse sadi jedhe saniifuu akkamin na jaalachuu danda'e jechuu hin danda'u maali jaalachuu tun falagooytaati muka laatiraanoma qabdi fadhu fiidiyoo kiyya harkee na jaalachuu danda'a fadhu suuraa kiyya harkee na jaalachuu danda'a fadhu laayif uummataan akkuma hordoftoonni nama 700 nu jala jiru kun nu jala jiru taa'ee akkuma na laalu jiru kanatti na laalee na jaalachuu danda'a maaliif jaalala jechuun badhaasa rabbiiti kennaa rabbii jechuun sigale kennaa rabbii itti boonuun taatu irraa qorrifachuullee taatu jecha annan beeka maal akka taate wareegama kam akka si kafalchiis okay akkam akka isiin si gootu nama jedhee mataa kiyya aniin bareedduun tun of dhabee jira siin jedhe ilma namaati jedhee okay akkam akka isiin si gootu siin beeka soo maal jechuu barbaade gabaabseetu dhugaa isaa baasuu barbaade kaan ni booja kaan hin booja ammaan tana hawwi si sobe malee hin boonye wallahi laadii wabillahi kariim niin kakadhaa jette jechuun hin jaamu akkas na jaalate fiidiyoo sira waraabe jee amma gurbaan tokkummaadhamu goota jawusan micaan goota jawusanii fiidiyoo sira waraabee jira micaa san bohee jira jee akka dhiira takkaatitti na jala taa'ee gasti ergachaa to'ee chaagwaasan ol golcheessa inni akka nama takkaa dubbatee gabbi siigalee namni kun annan beeka namni haati hattuun ilmoo namantuu jette oromoo yeroo mammaa haati hattuun ilmoo namantu qaanqeen abbaarra buute guddidhaan ibiddi abumarra bu'ee gubaa jette oromoon an waan irra geessee jirtuuf hin beeka wareegama akkam akka si kafalchiis akkam akka si gootu saree si gooti footoo si gooti micaan san takka farratti silaa nama fooloo fi laayikii barbaadu ta'e itti naan feemasoo barbaadu ta'e obboleessa kalaam takka amma booda waa'ee foolootii fi waa'ee gastii dubbatte an miidiyaa kanarra gassi darba jedheen ishiin dubbaddu jedhe shorraaba san uffata firraa baase jedheen
ol ka'ii dhaabbadhu jedheen Oromoon tana jedheen maaltu jila san eessa naanneessi maaliif ani nama tokko gaafa jaaladhee waan inni nan jedhus nan fudhadha qaalii isaatis ni godha maaliif hin dila san dararama beektaa gatiin nama san jaaladhuufi gatiin isa san jaaladhuufi ajaja isaa fudhadha namni sin jaalanne isaa ajaja kee fudhatu hin qabu dhalaatu duniyaarraa dhabame immoo shamara biraatiitu ardii tanarraa dhabame miidiyaarraa dhabame anaaf jee ilmi dhiiraa taa'ee booda saniifuu hedduu asoolleen xiqqimina hin qabu kanuma isin beeksisuu barbaadeeti waan namaa baasuu fi sanumaafuu akkas isin jechuu barbaade. Lubbuyyee. Ani ammas wallahi billahi dhiifa manaa godhe ayaa waan nan galchine. Sanii miti hawwi sanii miti dhageeffadhu namni tokko jaalaltii tun akkam akka nama gootu nan beekan waan hin arkee jiruuf sii galee wallahi ilaadim heddullee asoon barbaadu sii galee bifa siin filachiiftu sii galee nama guyyaa takka asoon isaan beekin nan beekne fiidoo isaa jala seenee jaaladhee qaba fiidoo masaa kiitoo kuma isaa jala deemee jaaladhee dastii isaa ol seenee akkuma isaa kanatti si jaaladhe jeeniin qaba sii galee soo kuni Ara waa hedduu nama naaseessinaa. Jaalalti eenyullee hin qabduu miti jechuun miti hin boonyee fi ni booyaadha malee hin jaalatinii miti bara. Lakki. Inni nus jaalannaan seene amma inni uggu takka illee fooloo na godha gaayis hin jenne uggu takka reefuun ta'a. Maaliif jaallas? Piliis hawwi kana keessa ba'i kalaas hawwi dhiisi baqa yoo ta'eef isheedha ta'eef dhiisi. Lakki sanii miti sabboontu dhageeffatu. Sabboontu dhageeffatu sanii miti. Follow no goda gise inni jedhe sani maal jedheen ammaan boodii follow jette bulookis godaa jetteen akkas maal jedhe dubee inni hoggasan gisee san hayyee dhiisee sinjee dubbate dubee eegas booda midhaan san nambuusi sinjee hin dubbate sigalee namni isaa kanaan naagaluuti deemalee bar sin jaalatu sin jechaan jiru ammaas boorus imimmaan isaa kana rabbiin ittiin nagaafachuu hin dandeenya wallahi ani isaa akkasitti imimmaan gisee booyan anis niin booyaami nama biraa dhiisi isaa akka imimmaan ijarraa gabbuusu falli hin arginu fuula harka qabata takka achi jaa takka as jaa takka waa tuqee fuuleef tuqata bakka kanaan amanuu dadhabe. Mee yoo mergattere? Ayyees. Arginaan rabbi irraa siin gaafatan garuu dhugumaan himee farafaateen natti aartee jirti dhiifa maarafoo wallahi. Maasitti haaran hawwiitiyya jechuun micaan saggaa reefuun tan dhiira caaree bu'ee jenne mee dhageeffadhaa mee anamma shaggituu tana jecha nama rabbii tokkicha ofiitti amanu jecha nama jireenya duniyaa kana jee hin sobne nama jireenya duniyaa kana jee hin kijibne nama rabbii tokkicha itti amanu agartee rabbii tokkicha guddaa sanitti amanu sii galee soo isii san hin boonyinaan jette. Okay asoo inni asoo akkanaa fi kanan jenne as fuudha ke duratti haa ba'u naan jette. Haa jedheeni mucaa sana sochiin jeen osoo sin jedhin isoo wanta kan inni hin jedhin fuula ke akkana tosoo soseen akkana mimmaan akkana jedhin nun garsiisne. Dugoore sanii baratin boonye jette. Ay dhiifama harka fuularraa qabaati bar hariifa dhiira hin beektu amala dhiiraa gisee hariifa sirratti ta'an fuula gisee harka firra qabee booyun harkineeti. Okay. Harka firra qabee ture aya wallahi an dhugumaan dubbachuu jira amma sobaa miti wallahi laazim. Dhageeffadhu harka firra qabee bu'ee jechuun kan kee wanti dhageeffadhu. Harka firra qabee bu'ee jechuun kan kee fakkeenyaaf amma yaani yooma waa fi godhe jette wanti waa fi godhan asii beekamtu. Wanni imimmaan as keessaa si bu'u dammoo ija diimatte as keessaa gaddeemu numa beektaa bar nama bu'uuf nama waa fi godhu. Hayye dhiifama bishaan harkaan tuqee ifi godhuus ni dandaati muudiin warra magaalaa siin galu wallahi billahi tallahi bishaan akkana tuqee ifi godhuus danda'a. Okay shagitu dubbadhu meeti shagitu. Ancufa dibatee ilaas jalatti. Maal jette? La ilaha illallah onna darbite ani salaatu jira bar. Maal ati as keessa qaaraas keessa rafuu barte. Baga salaatee jirtuuti. Egaa qoy mee caalii takka galchaa caalii arsii takka. Inni faaxabadha ishee. Jarraa waatu. Lubbiyee tiyyaa asi malee jiraachuu hin danda'u yenee maar yenee qoonjoo. Anchi balaa imaanni yeellam. Koi amma caalii na dubbattu caalii. Dhageeffadha namni hubatu nama hubatu
gurba bicaan kun amma laal tarattiin aboon amma wada sibuusa wada sinjoon goone sibuusa jedheen sanii harkaan hin fintuqin haga mana jaa haga masin jedhin akkana fuula dura taa'ee gisee kana kaameraa tasjeenu garsiisu sanii nagarra ummata si rabbeedha. Mucatti qubaan akkana tuttuqaa jennaan bara ija tolaa qaba mucaan si shawwadi wallahi. Okay, caali dubbadhu meeti. Lubbu amma jarriin deebi'ee booyu jedha moo boonne jechuu jiran. Okay, sanifati illee boonne jettaare. Booyera booyera. Booyera lubbiyye. Booye. Imi maali argaa jirtanii kun as keessan gadi bu'e. Atau malee lubbu ani ati teenaan inni naafa sanumaaf malee garuu inni boo'eera. Ati teenaan inni naafa sanumaaf malee inni boo'eera garuu. Ati teenaan inni naafa? Yaa. Akkam ati teen nuggaaddu? Akkam dagat. Maal jechuun lubbuutiyya? Ati teenaa si fudheen arsii koolii ta'an sanumaaf malee. Boo'eera mucaan. Siigalee naan galle lubbu wallahi. Daftar mucaan lee arsiidha maal taate? Wallahi mucaan boo'eera. Qabamteetti ka ishee dura jaartii obboleessa kiyyaatiif jetti. Inni naafa amma akka namni biraa laallatu hin eeyyamuani. No sanii miti amma waa'ee biraa dhiismee rabbeeti. Mucaan kun amma garaana nyaate already ilma dhiiraati akka fedhe ta'uu siigalee mucaan kun haftallee qabu qaxalee mucaa bareedaa lafaa dhufaadha. So ummanni waan irra wal dhibaa jiru nama kuma takkaaf dhibba takkaa jirna jalatu. Kaan boo'e kaan hin boonye jaa haram meemma dubbiin akka bakka. Amma bar jarri shamarran lamaan wanti siin jechuu jiran irra deebi'ee haa booyuu jechuu jirani booyuu isaa arganiirani jarru. Okay irra deebi'ee haa booyuu jedhe tara sadi tara duraachi jedhe tara lamadaatis gamana jedhe. Asoo sirriitti haa booyuudhaan furmaanni shaggituun illee hin boonye jedhe. Laal na dhageeffadhu arafaati laa akka obboleettiitti yaaditti waa siidhama warabbal kaaba. Laal mucaan boo'eeraa mucaa qabadhu siin jira laal. Maal na gorsita rabbeedi? Mucaan boo'eeraa siin jira warabbal kaaba laal kana jaala mala ta'uu taata koo mucaan. Ummanni koo laale inni naafa inni kun asee nu qoymee gisee baay'ee boo'aa jira dhuguu harkee qaba dhuguu namni kun jaluma ta'a malee waan hubachuu qabu namni kun walumarra waa hubata walumarra waa beeka siigalee so nama miidiyaa irra jirurra nama jala taa'ee nama hordofuutu la dhageeffadhaan dhiira jedhi inni ani waan ijaan arge ani garuu mana kan qilleessillee arge sagalee ta'e ol fuudhi nagaamu sagaleen kiyya ol fuudhi amma dhagaamu ayyee garuu ijoolleen tokko hin kijibdani warri as keessa jirtan namni hancufa dibatee fi namni kun hin beeksisa ija banee mul'ise malee qubaan ija banee mul'ise malee ija keessa dibeere odoo hancufa oduu ta'eeti gubbaarratti mul'ata ija banee mul'ise inni garuu sagalee ta'e dhagayamu please hawwiin hin kijibdi bishaan akka bishaanitti jissee agarsiisu qaba himimmaan hayi namni bargaraa keessa illee boo'uu danda'a ilma dhiiraatti saalfachuu danda'a because boo'ee jira gurbaan. Ani garuu sillee hin beeku sallee hin beeku adda dhufe mana keessan kana. Gin yaw argaa ture laalaa ture gurbaan yeroo ija banatee mul'isuus qubaan harka hirkifatetti harka wanni jedhee boqorra keeyatee ture. Ani argaa ture garuu. Kazaa ati mee natti agarsiise ija kan kee gadi sisiiti jennaanin